بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hayyee. باب جواز لعن أصحاب المعاصي. Baabu jawaazi, baaba kana baqqa'uu takkaa gahuu, lacni abaaruun, asxaabi ilmacaasii, warra macsiyaa dalagan, gayri ilmucayyaniina. معينين معينين. Gayri ilmucayyaniina, maqaa dhahamuu malee wali qabdee abaarta, maqaa tokko tokkoon addaan hin baastu. بعض الأصحاب. Eh? Lacnu jedhu, bacduu wayitu jirtu. لعن بعض. Lacnu abaaruu asxaabi ilmacaasii. بعض. Bacdi asxaabi ilmacaasii jedha. Eh. Garii warra macsiyaa dalaguu kennan qabu nuskaan keenya san waa'ee maaleesh watakka waan qabu natti hima. قال الله تعالى. Rabbiin olaane jedhe ألا baadiyee qaba لعنة kun. الله على الظالمين. Alaa dhagaya, lacnatullaahi, abaarsi rabbii haa jiraatu, cala alzaalimiina, warra malee gartanii lubbuu ofii miidhe, kaafirtoota irratti haa jiraatu. وقال تعالى. Rabbiin olaane jedhe. فأذن مؤذن بينهم. Fa'adhana, beeysise beeysisaan tokko jidduu jannat, jidduu warra jannataatii fi jidduu warra azaabaatitti, alaa dhagaya, ana lacnatallaahi, abaarsi rabbii. لعنة الله على الظالمين, abaarsi rabbii warra lubbuu ofii miidhe, mushriktoota irratti haa jiraatu. Hayyee, jumla akkasii abaaruun numa jirte jechuu aayaa fidate. وثبت في الصحيح أوفي أوفي. وثبت في الصحيح. صحيح keessatti sabate. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ergama قال. Rabbii qaala jedhe. لعن الله الواصلة. لعن الله, rabbiin abaare, الواصلة, suftuu fi والمستوصلة. المستوصلة. Sufsiifattuullee, ka rifeensa itti dabalanii fi itti dabaltuufillee. Artificial jechuudha. Artificial ka kafardaa kabata waa aadattu miti, waasilataan suftuu. وهي التي تصل شعرها بشعر آدمي, ka rifeensa biraa rifeensa biraatti suftu, itti qaxxalattu, qaxxalaa san beekanii mi yaa qaxxalu jedhu, amma san beekana miqa jalatti. Suftuu fi suftuu. Suftuu fi suftuu. Suftuu fi sufsiifattuu. Suftuu fi sufsiifattuu. Afaan Oromooti qaxxaltuu fi itti qaxxalsiifattuu, santu sinii garaa bakka bu'u. أنه قال. Hayyee. لعن الله آكل الربا. وأنه إني لعن الله, رب أباري جرا, آكل الربا, نياتا دلالة. وأنه أنت جري وأنه قال. أيه رسول لعن. وأن وأنه لعن المصورين. المصورين. وأنه إني لعن أباري جرا المصورين, ور photo kaasullee. وأنه قال. Inni jedhee jira, لعن الله, rabbiin abaare, من غير, nama jijjiire, منار الأرض, daangaa dachii nama jijjiirellee. أي حدودها. أي حدودها, daangaa isii jechuudha, wasana isii. وأنه قال. Dachii wasana qabdii bira ta'e baluu agasiiti waan jidduun margusan kaachii qotee balleesse jechuudha. وأنه قال السارق. bakka itti ulfaata. لعن الله السارق. وأنه إن قال jedhee jira, لعن السارق, abaaree jira ammallee gartanii hattuu. يسرق البيضة. يسرق, ka hatu ammallee gartanii, البيضة, killee ka hatu. وأنه قال. أي أنا المراد به بيض الدجاجة، وسيق على السرقة والتنبيه على أن قليلها يجري في الكثير ويقطع فاعلها jechuu ka waan xiqqoo hatee maqaan isaa baddu jechuu, bara killee itti fakkeessu, killee lukkuu. Killeetu waa hunda caalaa miti. Waan caalaa fi waa hundarra xiqqoodha, gaddeebee killee lukkuu ta'a. وأنه قال. وأنه إني قال jedhee jira. لعن الله من لعن والديه. لعن الله, rabbiin abaare, من لعن والديه, nama haadhaaf abbaa ofii abaarellee arrabse takka. ولعن الله من ذبح لغير الله. ولعن الله, rabbiin abaare, من ذبح, nama gorra'e, لغير الله, rabbi malee nama birootiif. وأنه قال. وأنه إني من قال jedhee jira. أحدث من فيها حدثا. من أحدث, namni fide, فيها, diin kana keessatti, حدثا, fidaa wahii ammallee gartanii bid'aa wahii namni fide, أو آوى محدثا. محدثا. Takkaa nama bid'aa dalagu wahii ka qubsiise. فعليه لعنة الله Isarra abaarsi والملائكة rabbii haa والناس jiraatu, ka malaa'ikaallee أجمعين. Ka nama hundaallee. وأنه قال. وأنه رسول ربي قال jedhe, اللهم لعن رعلا. رعلا. يا رب رعل abaari gosa, وذكوان. وذكوان. وذكوان, ذكوان lillee abaari, وعصية, عصية abaari. عصوا الله ورسول عصى الله عصوا ورسوله. الله, didan, rabbii fi ergamaa isaa didan. هذه ثلاث قبائل وهذه من العرب. تسبين رعلي في ذكواني في عسيان ثلاث قبائل وسسد من العرب عرب الراتات. وأنه قال وأنه رسول ربي قال جل لعن الله اليهود يهود ربي رحمة في رئيسنا فقيسنا أبر اتخذوا تاسفة قبور أنبيائهم قبر نبيوت إساني مساجد بكا ملي قرتني صلاة تاسفة نتركني الجولا. وأنه لعن المتشبهين وأنه رسول لعن أبار المتشبهين ور أفكيس من الرجال إلى الرب النساء دبرتي ور أفكيس والمتشبهات من النساء بالرجال والمتشبهات فكات اللي من النساء دبرتي الرب الرجال إلى تفكات تتولفتها كديرات الترفين سفريزي مرته سورة قرأته. وجميع هذه الألفاظ في الصحيح. وجميع هذه الألفاظ لفظ دون دون صحيح كيس جرتي بعضها في صحيح البخاري ومسلم وبعضها في أحدهما فولا ونا دبته وانا ردبر وانا أكل قرتي تيجي رجع سيفته سورة كرو قرأته. بعضها في صحيح البخاري ومسلم وبعضها قرين سي صحيح بخاري في مسلم وبعضها في أحدهما وبعضها قرين الروايات في أحدهما تكون بخاري مسلم كيس جرتي. وإنما قصدت الاختصار وإنما قصدت أن وني يادي الاختصار قبابة يادي بالإشارة إليها أكيكوران إليها كما رواية سنيتي أستين كباب سأشرك إلى الندو. وذكرت وسأذكر غنا دبدا معظمها قدو إسي في أبوابها من هذا الكتاب باب ورسي كيست كتابة كان كيست بكيد دبدا سيتا أيو ربي فده غري رواية بخاري مسلم لها تأكيد إما كيساسي دبدا تكتك بابا غرا غرا رتي باسيجي. أما قالت ما قاوم تومي. ناني. ما قاوم ما دينا ما روح. ما قاوم نما أبارو نيجا. ما. أنا منافق ظالم هم ده تري وتتقبل ربنا بيزو ظالم أصلا كيس ده. أما ترى ما قاوم ما دينا روح. ها؟ سنة ده سنة كافر سورة. أيه. ها؟ موتي جلتا ساكي سنولشين تام. موتي جلتا كيس نولشين ساكي ظالمين كيس نولشين. كيس ظالم أنا وتكلم. سورة كتاب سورة كنا تلو. بابا سورة قبض تلو. أيه. لا تذلوا. باب تحريم سب المسلمين بغير حق. باب تحريم سب المسلمين بغير حق. باب تحريم باب كان حرامته سب المسلم مسلم الربسون بغير حق حق عمله. حق. قال الله تعالى ربنا لا نجد الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات والذين إسان يؤذون المؤمنين مؤمن توتا أزاق والمؤمنات مؤمن توتا دبرتين لي أزاق بغير ما اكتسبوا وان إسان دلقني ملي وان أكنا دلقني إسان أزاق فقد احتملوا رقاباتني جرا بهتانا كجب قدا وإثما مبينا مع سياد الربها اللي. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي جده سباب المسلم فسوق سباب المسلم مسلم الربس فسوق طاع ربي ربه دا فاسق ما نما دقبسيسا وقتاله اسالول كفر كفر تنما دقبسيسا متفق عليه. وعن ابي ذر وعن أبي ذر رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم أبان ذر رسول ربي لقي يقول كجد لا يرمي رجل لا يرمي إن دربت رجل قربا رجلا قربا بالفسق فاسق من تكا كفر أنا تفاسق كافرا جدون إلا ارتدت عليه يو سرت ديبت مال نفت ولسن لم يكن صاحبه كذلك يو صاحب نساء سنكسن انتين وسما إني لما غاري وأتي منافق أتي فاسق أتي كافر جدون سرت. deebitu malee naftuu yaa. رواه البخاري. Bukaariitu odeeysee. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي قال جدي المتسابان والأرب لبان. ما قال. ما قال أمالي قرتني وان جدن كيستي فعلى البادي أمالي قرتني جمر الرجل منهما. منهما. منهما جر لمان كيسا حتى يعتدي المظلوم. حتى تعدي المظلوم. حتى يعتدي حق دانغا دبرت المظلوم ميدمان يتجاوز حد الانتصار أيه. رواه مسلم. مسلم توديسي nama wal arrabsa gamaa gamana wal arrabsa haga kun daangaan dabrinitti eenyurra yaa maasiyaan ka jalqaba arraba eegalisan irratti yaa maali haadha keetii kun hin jenneen atuu kan keetii jedhanii ka awwala kaasisan awwala kaasisan irratti alalbaadiin jalqaba. Haga daangaan dabrin jechuun. Haga kun ka boodaa sun daangaan dabrinitti. Irra hin caalinitti. Irra hin caalinitti shanii jaha dabalee wanni jedhe yoo fakkii isa qabu hin deebiseef inni akkana naan atuu akkana jedhaan inni akkana naan atuu akkanuma waliin jedhan hagasitti maalirra jira? Albaadii jechuun. Baadii ka jalqabe irra jira almutasabbaani wal arrabsoon lamaan. Waan jedhan keessatti. Fokkataa nan atuu fokkataa jazbaa nan atuu jazbaa. Yoo lama guute isa irratti deebi'e. Eegas immoo achi jidduu kana dhaabate maasiyaan eenyu irratti hafti? Ka jalqabe ka eegale yoo gaaf san ballees isaa batti. Amma yeroo ammaa namni dhamaa yoo siin jedhamaa jedhamu sun jiru. Bakka kanas badde ka baadii diirtuu Arrabaan irra caalee. Eegas ballees. وعنه قال. هاي يستحب الصبر والعفو عن المسلمين مسلم أبصا في دبر سكباتشو مسلم توتت بريدا لئلا يقع العبد في الاعتداء البادئ بالشر كهمتو جلقبه والابتداء عليه إثم من استنى به لا ينقص من أوزارهم شيء. هاي كشري قال ولا كشري تنا لباقاسي شريات ونندنو. حتى يعتدي المظلوم دون hanga. ايوه دانغا دبرت. Lamaan. لمان هاي. Kufrii fi munaafiqummaan maali yeroo ammaa? Eh? Maali? Garaagara. Munaafiqummaan gubbara islaamummaa mul'ifatanii keessatti waan biraa qabaachuu kufriin zaahira dirree jira. Miilla irra iyyuu hin jiru sun. Ayye. وعنه قال. Ayye. أتي النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي dhufame برجل gurbaa tokko قد شرب ka xiqqoo waa uneen. قال. Waadhu. اضربوه. قال ni jedhe اضربوه tumaa jedhe rasuulli. قال أبو هريرة. Abbaa Hureyraa ni jedhe فمنا الضارب بيده nurraa nama harkaan itti seenee jira. والضارب Dhugdee dhuftee daalacha jedhe. Gariin harkaan. والضارب بنعله. والضارب nurraa بنعله nama kophee itti baafatee jira jedhe. والضارب بثوبه. Ka huccumaan homa harkaa qabuun kootii baafate kootiin. فلما انصرف. فلما انصرف وتنچ garagale قال بعض القوم gariin tuutaani jedhe أخزاك الله rabbi si haa xiqqeessu xiqqaata nu salphifte jedhanii قال. قال. Ni jedhe rasuuli لا تقولوا هذه akka kanan jedhina. لا تعينوا عليه الشيطان الشيطان. شيطان irratti hin qarqaarina tumtanii khalaas isin رواه البخاري. Hayyee waaritu odeesse. Ee katumanii martinu khalaas katuma أخزاك الله abaaruun hin taatu. Warra waan nama itti arrabse. Eh? Tumuun hin taatu. Tamanii kan tumanii barran tumamu. Asirraa. Tumuun haddii irraa. Haddii irraa kafalee. سميد. Arrabsuun miidhuun. وعنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Hayyee. من قذف مملوكه Eh? بالزنا. Utii dhufameedha. Ee fidanii qabanii fidan. Hayyee. من قذف مملوكه. من قذف مملوكه. Malit? Nama dhugee taraa 80 gargar hin jedhi dura. Sanuma laa kana marga diimtuman. Qaalichi xiqqoo uumne kan isaa godhu sahabaan karaa qabdee rasuula fitti. Ee kun dhugee karaa deemannaan Abbaa Hureyraa itti yaafannee jedhe kun kophee. As keessaa shaayii dhugee nutti gurgurate. Dhufteedhaan asillee mashaariyaa tuutaa kana dhugdee yaatiidhaan akkana godhataa Oromoo. Rabbi sinaa baasu. Hayyee. وعنه قال. وعنه قال أي فدان تمنا أيه من قذف من دربته مملوكه قبر إساء بالزنا. بالزنا. زنا درجة نمني دربته يقام عليه الحد. يوم القيامة. حد نسر دابته قيا قيامة. إلا أن يكون كما قال. Yoo tahe malee akkuma inni jedhu san gabrichi isaa sun yoo tahe malee. متفق عليه. Itti walii gale Bukhaarii Muslim. تنبيه اختلف العلماء علماء واللبن هل يقام الحد على الحر إذا قذف عبدا نمتش بلسا قبل توفيو أي بي وهيتين دربته يسر دابتا جدني كيسوى الاختلاف نقولن وقد نقل بعضهم الإجماع على عدم حده حد رسالة الجر وفي ذلك نذر. فقد أخرج عبد الرزاق في المصنف بسناد سيد أن فيه قال سئل ابن عمر عمن قذف أم ولد لآخر فقال يضرب الحد صاغرا. وهذا الذي ترجاه أصول الشريعة التي تؤكد في الأعراض وعدم إشاعة الفاحشة بين المؤمنين ولا فرق بين العبد والحر في تحريم الزنا والله أعلم. أيه رمى رابط الدنيا رتلة والنساء ونقول يسنجر. دربته نمني دربته زنا درجة قبل شدير ركع كما إني هندلجين ما قبل ليس. أيه. ما هو شيء. جارتي هو شكل منه ولا نجراتي. لا ليس وي. شكل جراتور. لا ليس وي. بلتين تاتسو تشكيزو. أيه. باب تحريم سب الأموات. باب كان حرامته سب الأموات دعاء الربسون بغير حق حق عمله ومصلحة مصلحة دبي وهي تفمله شرعية مصلحة شريعان كرا غوتي مله دم شريعان كرا غوتي مله. ومنها وهو التحذير دم شريعان كرا غوتي كاكم وهو التحذير وما لا قرتنين بقچي سورة من الاقتداء به ستر الرايو بقچي سورة ما الرب سمالي دعاء ومصالحية ومصلحة شرعية مصلحة شريعته مالي في بدعته أكا عبد الله بشيفا قال جزر بسابل اللي سورنين أكا مستريدن مالي؟ أبيك. كم ملسا مجاني بني الرسالة وملسا. ملسا مال سبلس. أتكلم عن قول ملسا. قال تكلم. بس هاي ملسا كسارة ملسا ملسا. أني ملسا مرنا كرانا نياتي والله بالله. برا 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 كنا برا جولين دي نيدا دومت كنا كرانا نيات. زي ملسا والله بالله بي عرباتهم قوتو صداد. نمني كده نيد أمين أن تربانيت سعودرة إثيوبيا جبوا. نبيتني ويا شنو قلتني من بيتر ويا لما قلت لا ويا لما قلت. والله بالله يونا أفريقيا تنا كان ميلة تكنا بربنا وصو قاف نمني كده يمين دومت سو ملسا انجراتي والله ويا سن تابي سن هودي سنين دا ملس. لغانا ما ملسين أجرنا باب اللي تو. أكيد والله بكرة كوجي تريني ليبيا وكاشنين تايجي ليبيا كيسان مصري هو دوتي مالا كوبي كيسان يخما شان كوما جا مالا نجي كانوا لما كيسان يو تكتي يخما ربيتو رامو والله وسو ملس جرات يمني داي بركة نيس والله بالله قلدينا ما يتوقع تني بيكم والله كيسان كلوري كم كيسان كينيا كم ويوني ويو Duraan jara arra keessanii duraan jara arra keenyaa mire qajeelu. Kum. Abiyyi baana. Walaa keenya walaa keessanii dhiisaati. Ani barana yaadadhe qaalicha isa walla qaalicha balaati ija isa. Barana garana nyaati. Wallaahi. Mootii nama kana. Haganaan furmaata biyyi gaarii. Eh wallaahi. Mataa qabanii kaasan. Bal hagasuma balleesse malee bara. خلاص بلا أيه. وهو التعبير من الاقتداء به في بدعته. أيه. وفسقه. وفسقه وفسقه أما اللي قلتني منافق فاسق أم إساته ونحو ذلك وأن كان فكاته في الآية وفيه الآيات والأحاديث بابا كان كيس آية في حديث الدجرة السابقات قبله دبرتو قتات بابا إسان درتي عائشة رضي الله عنها قالت جت رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي جده تسب الأموات نما دعانا ربسنا Deemaa. فإنهم قد أفضوا إلى فإنهم ما إسان قد قدموا. أفضوا رقا ملي قرتني قيني جرا إلى ما قدموا قروان دبرسني تتي. رواه البخاري. بخاري توديسيا. وهو التحذير من الإقداع به. وهو التحذير. بقتشيسونا من الاقتداء به إسات لا ترى. إسات لا ترى. لا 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 نما الربسون أكرم إسات لا نرى نرجو جتشا الربسون ما ركون قب. دول إيه يقولون بدأ. dhuunfatti nama takka rakkoo qabu akkasii. Akka Aliyyi Abdii fa'a, akka Abdalla Habashii kana fa'a, akka Fir'aunaa fa'a, hin duune sun hin jira. Ayyee. Sanii miti nu san jechuutti hin jirru. Aliyyi Abdii si'am sana darbe. Si'am sana darbe qaalichi hin jira. باب النهي عن الإيذاء. باب النهي بابا كان دورغو عن الإيذاء نما ملي قرتني أذى godhurra. من الاقتداء هدأترا. باب النهي عن الإيذاء. باب النهي بابا كان دورغو عن الإيذاء نما ركسرا أذى نما godhurra. قال الله تعالى. ربي نولا نجده. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات. إسانا أذى godha مؤمنتوتا في مؤمنتتي دبرتي بغير ما اكتسبوا waan isaan dalaganii malee. احتملوا بهتانا وإثما مبينا. فقد احتملوا dhugaa baatanii jiran buhtaanan kijiba guddaa وإثما مبينا معصية ifa galaa. عن عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول ربي جل المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده الرب إساء في أرك إساء والمهاجر ودانا نما تجج من هاجر نما ديس نما بقته ما نهى الله عنه وربي للرورج كبقته. متفق عليه. ولقال البخاري مسلم الحمد لله. رحمه الله. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب أن بقتا nama dhufee inni seenee miti nama rabbi sanirraa dheessi. من أحب أن يزحزح من أحب نمن جالتي أن يزحزح فقيفم عن النار بالدر ويدخل الجنة جنة سينو فلتأتيه إساتها دفت منيته دوت إساه وهو يؤمن بالله قال إن ربي في قيا بودات أمنون وليأتي إلى الناس قرن ما تتها دلقوا الذي يحب إسا جالت أن يؤتى إليه كما إساتي دلقمو أكما قرن إساتي دلقمو جالتو وان قرن إساتي دلقمو جالتو قرن ما تتلي دلقمو جالتو أقل يدرى فكيف كان جالنا وهو بعد حديث طويل بري حديث ديراتي سبق درجرا باب طاعة ولاة الأمور باب تولججو ورا أنغو قبو تولججو كيسة دبر سنجرا مدى توثيقه وشره رقمي ربا في جاتمي سديت في باب وجوب طاعة ولاة الأمر في غير معصية أجد دبر سن. باب النهي عن باب النهي عن التباغض. بابا كان الأرجو عن التباغض والجب إرى والتقاطع. توجيباتنا والتقاطع عمل لي قرتني والكوكوتو إرى والجرو والتدابر دود والاتقالو والجرو الرأي والجرو. قال الله تعالى ربي لولا نجده إنما المؤمنون إخوة مؤمنتون كتان إخوة أبوليواني. وقال تعالى ربي لولا نجده أذلة على المؤمنين أذلة نما اللي قرتني قرلا فوق كتان مؤمنتو ترتي أعزة ججبو كتان كافرتو ترتي. هذه صفات المؤمنين المكمل أذلة على المؤمنين أذلة مو لله فوق كاتو مؤمن توترت. وقال تعالى ربي نولا نجده محمد رسول الله محمد إرجما ربي والذين معه أشداء على الكفار والذين إسانا معه إسول إنجرا أشداء ججبوا على الكفار كافر توترت رحماء بينهم جدو إساني رحمة ولي قرودا. عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كما ربي قال لا تباغضوا ولنجبنا ولا تحاسدوا ولوانينا. ولا تدابروا. Duyda walitti hin galinaa. ولا Walin تقاطعوا. Cirinaa, walin kukkutinaa. كونوا عباد الله إخوانا. وكونوا tahaa عباد الله gabroota Rabbii إخوانا obboleewwan tahaa. ولا يحل لمسلم. ولا يحل حلال ta'uu hin baqqa'u hin gahu لمسلم مسلمaaf أن أن يهجر يهجر أخاه ooduun فوق أخاه obboleessa ثلاث. Isaatiin فوق ثلاث guyyaa sadihii ol. متفق عليه. Itti walii gale Bukaarii Muslim. Guyyaa 3 ol hoggaa jedhu. Eh? Guyyaa 3 ol. Hin ta'u guyyaa 3. Guyyaa 3 ol itti aaruun hin ta'u. Waliin ooduun hin ta'u. Amma asirratti waan jiru. Eh? Dubbisa achi booda. Amma fakkeenyaaf hawaasi keenya waluma keessa jiraata. Kanuma keessa jiraata jira. Kiristaanis, Islaamnis, Hin jira. waaqeffataanis, amantiin biroollee. Hin jira. Warra kana yoo wal lolee waliin lolee. Akkam? Eh? Warra amantaa kanaa. Maal isaan maal irra wal loltan? Maslahaa duniyaati moo maslahaa diiniiti? Dhimma duniyaa irratti. Dhimma duniyaa irratti ilaali, dhimma duniyaa irratti ilaali. Sheekh namni tokko. Rakkoon qabu. Dhimma duniyaa irratti dubbisi lakki. Dhimma duniyaa tana yoo Rabbiif hin tanin. Hawaasummaadhaaf الشدة والكفار الرحماء بينهم. Amma osoo gaaffiin gaafatin darbaa jira gaaffii irratti gaafatan sun tokko. Maali? كافر الرجال جباتني. Kaafira irra jajjaboodha. Gaaffii isaa fidee bakka ishee. Gaafii isaa inni Gaaffii hin finne. hin fixeera. Amma baaba silaa keessaas Eh. ما ركم Wadda wale. Gisee wala pause godhetani. Nama du'e arrabsuu keessatti. Eh. أيه. Nama du'e arrabsuu dhiisuu keessatti. Nama du'e arrabsu? Amma fakkeenyaaf nama du'e arrabsuun hin ta'u. Kaafiraa fi du'aa gochuun immoo hin ta'u. Yoo maqaa isaa dhaanii Rabbi rahmata godhuu jechuun hin dhorkaadha miti. Dorgaadha. Abrahaam Rabbi rahmata isaa godhu ture. Amma hawaasni keenya immoo naannoo tokko tokko naannoo Buddeena Rabbi isaa. Waaqayyo nafsi isaa maruu. Waaqayyo nafsee isaa amaaru. Yooti maqaa Rabbi araaramuun tokko har'a nafsee isaa amaaru. Yoo maqaa isaa dubbattanii biratti Waaqayyo nafsi isaa maruu jenne hawaasni wajjin teessan sun isin komata. Laa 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 laa, hin ta'u. Eh? Isaa komatu malee hawaasni ati namni ولا تقوموا على قبره araaramallee hin barbaadiniif rasuula Rabbi iyyuu Rabbi irraa dhoorge, abbeeraa isaa irraa iyyuu dhoorge, adeera isaa kakee isa gargaaru san irraa iyyuu kaafira biraa maal hayyare? Dubbii Rabbii keessa malee hin ta'u. Akhlaaqatti tolanii jechuun Waan biraa keessa. akhlaaqatti tolanii amalatti tolanii gara islaamummaa. Wanni amalatti toltu Islaamni hedduu tokko amalatti Osoo tolanii. jiruuti. Du'aa isaati du'aa godhatee fi wanni isarratti amma afaan toltu wayiitu hin jirtu. Biyya itti salphattuuna. Biyya itti salphattu. Sheekh gaaffii hadiisa irra jirtu. Tolumaa miti. Guyyaa 8 namaa. Maali maalumaa miti, itti ulfaattu irra wayya. 3 ol jeera. Biyyeen itti ulfaattu wayya. Eh? Yoo namni tokko si gane hoo, fakkeenya guyyaa 3 namaa oduun hin jirtu jettee. Si gane akkam si gane? Waan akkanaa takka siifiin na waan takka naaf jettaani baay'ee siifiin bite jee fudhata. Si gane gaattee aartaa mire. Ati maal goota sun duniyaami gara Rabbiin hojiin. Ba dubbifte. Yoo dubbasta waa takka waan. Si gane inni maasiyaa ofii fudhata. Maaltu siin gane? عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله Amma warra maslahaaf jedhee ummata amantii biraatiin ayyaana baga isin hin ga'e jedhu iyyuu dhoorgaadha bara. Isa maslahaaf jedhee waliin jiraannaaf jedhee itti dhaqee bakka Yesuus nyaatee jira kun abbaan obse. عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Ayyee. تفتح ابواب الجنه يوم الاثنين ويوم الخميس. تفتح ni banamti balbaloowwan jannataa يوم الاثنين guyyaa isneeniitii fi guyyaa khamiisaa banamti. فيغفر لكل araaramni ni عبد godhama لا لكل يشرك عبد بالله cufa شيئا gabrichaati لا يشرك بالله شيئا ka Rabbitti waan edaane. إلا رجلا كانت إلا بينه رجلا وبين namicha malee أخيه كانت kataate شحناء. بينه jidduu isaatii fi jidduu obboleessa isaatiitti شحناء zanniin jechuu wal jibbaan العداوة xalaatummaan diinummaan. فيقال أنذروا. Diinummaan ka jirtu jidduu isaatii fi jidduu obboleessa isaatiitti. فيقال ni jedhama أنذروا eegaa هذين jara tana lamaan حتى يصطلحا. يصطلحا. Haga isaan araaramanitti walii dhiisanitti. أنذروا هذين حتى يصطلح يصطلحا. Jara tana lamaan eegaa haga jarri araaramanitti dalagaa jaraa nutti waliin fidinaadhaan waliin kortu dalagaan jara. رواه مسلم. آيه، وفي مسلم رواية توديسه. له. فيقول حديثي باب بيان أفضلية يوم الاثنين والخميس وفي رواية له رواية مسلم إبساتي تكا كيستي. تعرض الأعمال dalagaa في في دمت كل ربي يوم الخميس. Cufa guyyaa khamiisaatii fi واثنين guyyaa isniina guyyaa wiixataa guyyaa dafinoo beeytanii aboo nawar dafinoo beeyta? Eega. Wiixata yookaan isniina kan jettan isniinni arabii. Guyyaa dafinoo. Dafinoo. Wixxatnoo. Hojja duree. Arabii malee hin beekanii arabii fi amaariffaa malee. Arabbi fi amaariffaa malee hin beekan. Dafinoo jedhan. Hayyee. Mee sheekh. Hadiisni akkamii? Afaan Oromoo. Shahna. Maali wala sayya. Shahna. Sayya. Guyyaa kan kamtu balfi Waan kitaaba afaan Oromoo. Yookaan wanti guyyaa kana kan tokko kamis guyyaa kana asii. Ganama ganama koottaa afaan Oromoo waan waan isin barsiisu.